Viidiyoo kan na waraabee faranjiidha. Ani maal ta'een akkan akkas ta'e hin beeku. Qophii wayiitu jiraayyuu achuma turtee fiqiresi ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan sinin jecha akkuma barame lammii koo sabskraayibii laayikii koomentii gochuun akkasin na jabeessitan jaalala waaqayyoonin sinin gaafadha. Waaqayyoon kun bara keessanaa eebbisu sinin jecha roottaan yoo sirratti hojjattes Abiraam baga ishoo sirratti baga hojjatte sin jechuun jaaladha. Maal footaati jala sussutta namni jechuudha al tokko al lama xiiqiidhaaf jedhee erga namarratti hojjatee booddee nama sanarraa hin fagaatu jechuudha. Ati garuu jechuudha akka maalin siin jedhaa jala sussutta bakka simmi jettee jechuudha. Akkana baatee harka keetti qalleellee goote roottan irratti hojjatte qabaxxare ati dhiira miti ofin sassabdu simmeetii kan hunduma iddoo hundumatti maa facaasaa deemta. Eeshi immoo waamicha waamamtee ajennu erga waamicha waamamtee booda immoo jechuudha isaan achi jiru diinota keetii maalii fi wanta raawwattee hin bahin hin dhudda kaatee si bagatte si naqanii si jaanjessanii sirraa fiidiyoo waraabanii jechuudha. Amma shaanxaa kee gottottee gara manaatti galta. Ati dubartii kamiifiyyuu hin taatu akkuma isheen siin jetteeyyuu ati dubartii jala kaattee hunduma faanayyuu cisuudha hojiin kee jechuudha. Karoorri kee kaayyoon kee hin taatuuf ermeellaadha. Ati kan taatu yoo danda'ama ta'e ruutumaaf taata jechuudha. Deemtee immoo galuun kee waan hin oolledha. Isaanis immoo dhuguma ermeellaarraa adda si baasuuf jechuudha. Hin taatuuf ati ermeellaadha. Ermeellaadhaan hin jaalattu hin sobda hin fakkeessita jechuudha. Innaa jechuudha. Faranjiin immoo akkanni viidiyoo waraabee aniyyuu beekee ture irraa dubbadhee ture faranjiin akkamitti iddoo sanatti argamuu danda'e maaltu jira jennaan namni tokko faranjii miti sagalee wal fakkaata maleettan sirrittiin of qabuu yaale malee sagalee isaatiidha jechuudha. Inni kun dhufee anadha anatu waraabee inni dubartoota irratti taphachuu malee wanti bira tokko illee hin jiru jedhee jechuudha. Waan baay'ee amma daaniin na faana jira jettee iyyaadiin Abiraam si faana hin jiru roottaa faana jira. Meerii faana jira, faranjii fa'ii faana jira, fiqir fa'ii faana jira jechuudha. Isaanii ammayyuu irratti hojjetanii gaaf tokko wal gaanii jechuudha. Yoo isaan akkatti irratti hojjenne jedhanii viidiyoodhaan dhufuu baatan kolfuu baatan maal jette jedha eegaa kanas jechuudha. Eegaa sakan akka immoo ruutaan harka keessaa qabdani kan hin beekne jechuudha. Engaddum gaafa isheen ermeella ol seentee calli jette akka nama naasuun shissoo bakka ta'e anannum sana naagalee jechuudha. Innuma sana jechuudha. Kanaafiyyuu nama shushuku nama of hin qabne nama dhiira hin taane akkasumatti irratti hojjetu jechuudha. Si jammaarra too gaa'ela kee hin barbaadu jettee ta'e jechuudha. Namni zoor jedha naannoo namaati. Magaalaa geeddarata akkabaabii geeddarata jechuudha. Ati garuu osoo guyyaa dhattee wajjin buna dhuddeeyyuu sitti tola jechuudha. Hin fakkeessita malee suusii sitti ta'e. Si galeera miti. Inna dammoo gaafa viidiyoon taane waraabamtee miidiyaa keeratti gadi gallakkifamu kaameraamaanii keetiidhaan viidiyoon taane narratti waraabdanii osoo nanni of hin beekin idiitiin godhiina jechuu dandeessa turte. Ati garuu akka barbaaddetti baallagaa akka barbaaddetti dubartoota faana qabamaa miidiyaa keerratti idiit ta'a birrisaa fuutee ittidhaan akka barbaaddetti nyaatta jechuudha. Ani hin nyaadhu nutuun si ta'e maqaa kee nyaachaa jirtam dhugaan siin jedhee jechuudha. Gadhee utuu dhugaa dubbachuuf taana namni kaleessa ijjirra kaayamee fagoo gaa jedhanii habdatan tokko deebi'ee jechuudha. Asii gadee yeroo gadi deebi'u baay'ee nama dabbara. Abiraam baay'ee beekamaadha dhugaa baay'ee jajamaa ture baay'ee jaalatamaa ture ganaadha jechuudha. Ati kan bareedduun ruuttaan akka ta'e beekamaadha. Hermeellaa ijjishiin argu ammayyuu ta'eera taanaan jechuudha. In argitu hermeellaan jechuudha. Kaleessa illee argitan buziyyee faana dhuftee akkamitti akka shillaslas jettee bakka itti walii galamnaamina. Efaan immoo jechuudha dirqim godhee sitti miidhamte sitti qoosee yoo dhumati Abiraam faana jiraatte. Singaluu hin beektati jechuudha. Ammallee ganaa sossobamta ammallee ganaa bakka deebi'i gara gaa'ela keetitti jedhiin mee ati Abiraamiidhaan gadi dhiisime Abiraam akka ruuttaatti hin deebine argita jechuudha. Abiraam qaxxidha ni gala ture jechuudha. Kuni maali dhugaa dubbachuuf taanaan kuni jawwee wayiitti irra jira moo itti xonoqqolamee dheenanoo dhugaan siniin jedhe nagaa miti. Namni yeroo tokko gaafa barri namaaf darbee gaafa dhaqanii jedhan hiriyuuma ofiitu deebi'ee waan arge namatti taphattabee akka bakka jiraa machaan. Eeshi immoo innumti immoo guddaadha sammuu qaba hangafa jedhanii itti abdatan immoo akkana nyonyonyo jedha jechuudha. Hundumti ishiitu kaameraa qabatte gadi jette ama
kan na ajaa'ibde fa'i kaleessa buziyyeedha. Amma yeroo tsoomaa fi sagadaati. Isa iyyuu ani amantaa ani beenxeedha jettee jechuudha. Wangeela farkaa qabdi natti fakkaata. Akkana baatee jettee jechuudha. Isa iyyuu miidiyaa lamarratti dhuftee jechuudha. Goodi gadi qabi kaayeshi immoo wanta fiqiriin gaafatu kaameera nala gaafachuu hin dandeessu. Kaameera nala gaafachuu hin dandeessu. Wanti isin eegalummoo mee hordoftoota sanama fakkeenyaaf jechuudha. Yoo daanii irratti sheeree ta'eera ta'emee iyyuu koomishinii kan jedhamu ko walii kakaffalu dhugaan isin hin jedhe. Calli jedhamee immoo ruutamee iddoo kanatti meen argamtu. Kaameeraa irratti meen argamtu. Wanti ta'een kaffalamaaf nama faana kaameeraa yookiin immoo viidiyoo hojjatee jechuudha. Isa biraanis immoo jechuudha. Fakkeessaadha daanii. Amma dhufu muluu isaa jechuudha viidiyoo san irraa waraabee kan isaarratti edit godhatee biraa deema. Abiraamidhaaf yaadee Abiraam akkas ta'uun qabu. Amma sirratti hojjetanii viidiyoo kan waraabe ko faranjiidha. Namoonni baay'een wal harka dabarsaa turan iyyuu jedhe. Ishika Abiraamis hin dhufee gaafa biraan dhufu gaa akkas ta'uu kun beekanii akkamittiin adda baabee irratti ishii dhungachuu danda'a. Sitti gooteetti nuti iyyuu beenne irrasa kana akka ishii waa keessa sii goote sirritti hin beenne irraa jechuudha. Kan nama ajaa'ibee nama hin dhiisne. Ishii akkati sikkirri jettee isaantu si qabeetoo konkolaataa keessa si geesse si hoofanii kan kaameeraa si waraabaa ture iyyuu faranjiidha jechuudha gaafsana jechuudha dhokate. Amma yoomitti ishee akkatti jiraatta. Kana manna jechuudha tussee keessa waraabame sanas ofii keessa saabbadhuuti gara dhala keetitti gal dhala kee guddisi. Osoo sila dhiira beekaa taateetta ta'e amma barbaaddeeyyuu bakka si haadiddu galuu si haadiddu deebi'uu si haadiddu waan barbaade haa ta'u. Dubartii ulfa deessee fi duutee shiyyuu kan adda hin baafanne Abiraam sitti himna yoo ta'e ati garuu bobaa dubartii jala sussukaa turte. Suufaa turte bobaa dubartii jechuudha. Dubartii garaatti baattu jechuun wanta salphaa miti. Isa dhugaan siniin jedhee jechuudha. Waaqa salphaa miti. Hinde nuyi amma gaafa bireediin keenya nutti dhufe hanga guyyaa 5tti ani dhugaa dubbachuuf tanaan ani dura nan dhukkubu ture biyya Arabaa dhufe garuu egaa hojii umarraa natti fakkaate jechuudha. Amma makkan nutti dhagaam nuti beeka jechuudha. Ulfa baattee maaliin ta'an jira wanti baay'een jira. Ati nama maali beesoo waaqayyoon fidiin malee ruutaan gaafsan waan tokko taateetta ta'e jechuudha. Har'allee taanaan ko waan gaariin hojjedhe na dhiisa cubbuun kun jettee waan hin jedhin. Ati ilma dhiiraati. Ilmi dhiiraa immoo waan baay'ee danda'a. Utubaadha bakka. Utubaa manaati. Utubaa manaati miti sin. Hinde utubaan manaa immoo waan isarra jiru hunduma isaan danda'a jechuudha. Hinde qomee kan hin jedhan naan galle wanta namichi kun hojjechaa ani hin dubbadhu ati dubbadhu daani ani hin dubbadhu hin dubbattu dhugaa ta'i waan tokko toon dubbatiin xumure kan dhufan isaanii naasa'u waan inni gochaa jiru jedha faranjiini rootaan illee jechuudhaan maalan isaa godha ennaa wanti tokko bade rootaadha qubanatti qaba hundumti keessan iyyuu qubanatti qabdu inni maaliif of hin qabne inni maaliif sibsib jedheen teenye nan Abrahaamin hin beektamte nan Abrahaam har'aan beeku Abrahaam kaleessaan beeka nama gaarii isa ture sanadha jechuudha. Kana booddee sidhin danda'u hin taatu ati fakkaa si jamaar jechuudha. Maalidha wanta akkanaa iddoon hundumatti namni qabama torbaan tokko keessatti gizee lama nama irratti hojjetama. Isa immoo waan inni irraa baruun irraa bara faranjiirraayi viidiyoo sanan dallate namoota baay'ee bira immoo gaheera wanta ta'eefi gaafa inni jedhu jechuudha. Hegaayi sagalee hubatee kasaseeysisaa jechuudha. Garaan qabdu dhugaan sin jedhe. Ati dhiira bakka hin buutu bakka si jamar. Dubartiin si caalti naa nyaatu. Waggaa tokko muluu miidiyaa irratti akkana baay'atee ati waan hin godhu beeka. Waan hin ta'u beeka. Eshi maa of hin kabachiisin. Maa of hin kabachiisin. Gaa'illi yookiin immoo jaalala termeella faana heegalte gaarii sitti fakkaate bareeda komiti waan bareeda gootemtu siin hin jedhu. Waan bareeda gootemtu siin hin jedhu. Siilaa lafta danda'a ko gaaf sana yuushin furmaa sana kan sitti kennite. Ati garuu irratti mallatteessitee utaaluudhaaf akka karaa sii banuuf utumallee mee eci. Ani dhugaa dubbachuudhaaf tanaan na ajaa'ibee na dhisu dide jechuudha. Bakka ishii deemaa namni ennaan bakka ruuta waan baay'ee taasifte waan baay'ee jetteeni. Anatu wajjiniin tacamaallaqsiin jedhee anatu akka barbaadde wajjiniin ta'isiin jedhee jennaan inni dhungachaa ture maalidha?
inni mana mataa geessaa ture maaliidha ree inni akkas ta'aa ture jedhamee inni calluma jedhe kun akkuma xaqallallee jedheetuma harka isaa walitti hidhatee dhaabbachaa ture. Asii kan dhaadatuuf daaniidha, achiin kan dhaadatuuf buziyyeedha. Ajaa'iba dinqii. Innaa bakka boodarra waan barruu barreerraa jedhe jedhani kana cala dubbisanitti illee garuu Abiraam dhiira miti dhugaa.